مليون دربا ربما جتني وإر ترتمال قبا كيادة كياتي من نبي حساسان التندق يمني أكوان قامني رانك us dullatti amma malee dubbadhu sheetitti wanniin hadoochi teessammu sheekota ettaniin daniin xawalwaallee osoo nu bira teettee amma kitaabaan osoo nu bira teette wan takka islaamummaan bal'iftee yaaddi eenyu ammootiin ajjeesisiin jetti saba kiristaana ajjeesisiin jetti islaamummaan bal'iftee yaaddi bar gadaa Hudaybiyaa nabi alayhi salaatu wassalaam osoo ambi diddu maaliif ammoo sharxii san ammootiin tole jedhan fageennatti bal'inaan laalaniiti uti wanni ammootiin miliyoon dirribaa maal laalleeti nageenna laalleeti islaamummaan tola namatti oolti jechuu laalleeti wallaalleeti miti waan dhufu laalleeti rakkoo dhuftu hambisuuf nama islaamummaatti waamuuf dayyuus akka teetii tan amma malee asirraa dubbadhu asirraa si galcha xawalwaallee dhugama seetaa tamma ammootiin nama koofiyaa akkanatti ol guddisee warri asirraa haasawu dullacha dhugaa seetaa tamma nama kitaaba ammootiin tan daraddaru eenyu sirii sana asirraa sin dhiisu mee kitaabaan ana walii taa'i barcumaadhaan haasa'e mee ana waliin kitaaba kana wanni afaanitti guuree sammuu na dooche sheetichaa dayyuusitti amma malee dubbadhu asirraa si galcha anaan walitti dhufta eenyu na seeta sila sheekutii xixiqqoo na seeta ani na jala teettee qarabuu qabdaa bara na jala teettee sheekutii xixiqqoo na seeta sila kitaaba afaanis si guura xurumba miliyoon dirribaa rabbumaaf jettanii yoo irra tartammaal qaba akka yaada kiyyaati inni nabii waa jedhe alayhi salaatu wassalaam nabii sifa inni jedhan san hin qabu gadaa nabii jaahiliyoota hedduutu nabii waa jedha nabii ammoo irruma dabraniif wayita isaan jiranitti haqa isaanii irra dabraniif eega isaan dabranii namni nabii waa jedhe seera shariyaatti hin ajjeefama shakkii takkan qabu ta'uu baanillee hin barbaachisu hin ajjeefama seera shariyaatti eega nabii ganda akiraa taranii namni nabii kennaa waa jedhe hin ajjeefama walaakin gurbaan kunii mataan isaa hagas maraa miti na fakkaate gara kaaniin Iyesuus jedheellee waa hedduu laaqaa jira amantama isaaniillee irruma yoo dabritanii koo islaamummaa yoo itti mul'iftanoo islaamummaan akkana yoo jettaniinoo dhiifama yoo gaafachiiftanoo islaamni akkana yoo jettaniinoo islaamni garaa bal'ata yoo jettaniinoo irra walii darba yoo jettaniinoo haqa nabiitii dhugaadha nama miti namni kun nama normaalaa miti nama sammuun isaa guutuutu miti so nama sammuun isaa guutuu ta'e anuun dubbadhu hedduu nu aarse hedduu nu gube walaakin ammootiin dhiifama gaafachiisa gallakkisa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dayyuusa hassasaan ittiin dhagayamne akka waan qaamni kan kee kun bar yooneefi si du'e harki kun wanni takka yooneefi wanni kabiin beesirra teesse if hin dhageessu nama akkasi qalbiin isaa duutee jira maqaa sheekanii fudhatee maqaa du'aataa fudhatee as bahee maal kaja'u jechu yorra dabartanii boo jiru dayyuusa irra hamaadha maal irra haa jedhanni waani warri kun isa galatoonfatu hayyuu ji'eeni hayyuun nama akkanaati ati nama jaba akkanaati jedhaniini isa galatoonfatan sanirraayi kulli nama dura meeshaa tana waan oliin bahan kana namni sartifikeetatti namaan kan nu akkasi quba qabaadha maraataan fadhe bitannaan waayifaatti naqannaan maraataan fadhe nama akka tiitisaa ta siyaasaa keessaas lim ta iyyaalummaa keessaas lim ta da'awaa keessaas lim ta gandummaa keessaas lim tan safuu keessaas lim tiitisuma malee namni fiirdii ittiin beekamu takka qabaatee gattaa'u qaba yoo waan diin beeke waan diin yoo waan siyaasaa beeke siyaasaa isaa xiinxalee qixa sirriidhaatti hawaasa isaa deeggaru yoo waan misoomaa beeke waan misoomaa sun godhu nama wahuma takka keessatti foolluma harkachuu hogguu ija tanaan laalte irra iyyaalloo kutaa hogguu ija tanaan laalte irra sheeka kutaa waan jiru dayyuusa waan akkasii akkan dhageenye mee maaltu maarran dabarreef
wanni inni barbaadu jechuudha. Galateeffachuu adawwiin isa galatoonfattu ati nama cimaadhaa isaan ja'an san gartee. Hammas isa barbaadeeti. Jecha hammasii san barbaadeeti. Saniifuu dhaamsi kiyya guddaan hin qabu jechuudha. Dhaamsi guddaan hin qabu. Laal marra amiin kun munkaran fal yugayyiruu biyadihi. Namni waan hamtuu takka agaree taanaan harkaan oofuu jedhe. Fa'illam yastaxic fabilisaanihi. Dadhabnaan arrabaa wanni sun sirrii mi'aa ja'uu jedhe. Fa'illam yastaxic fabiqalbihi. Bakka arrabaan dubbachuu dadhabetti illee qalbiin haa jibbuu jedhe. Sadeen kana keessa akkamitti dhabee namni waan laaftuu tokko godhee gaafa nabiyyiin jiruuhu nabiyyi numa arrabsanii. Gaafa nabiyyiin jiruuhu numa arrabsanii. Ammaas afaanuma isaatiin eega inni du'e immoo silaan ijjeesanii. Duuba inni ijjeesanii guddoo ajjeesuudhaaf guddoo dadhaban hidhuu maaliif dadhabatteef? Laal afaanuma sana tanaaquu dalaala. Isinii galee namni jaalalaa nama jibbansaa rabbiitiin barbaade rabbiin isa jibbeeti nama sanillee isa jibbisiisa jechuudha jira beekadha. Jaalala namaa barbaaduudhaaf miti. Fuxxulluu achi. Asuma xiqqoo see kadhaati mudadoo eeggada tiiktookii irrattis hin mudate intalli waa isinitti seentee argeen kolfee. Awusa warri gachaa gaayis. Dhugaa. Isaanii gargaarsa irra jiru wanta ta'e seene geemii taphataa ittiin itti seenne ijoollee waliin beektu. Awusa warri gachaa. Okay, dhiifamaa isaa adda kutuu barbaade miti isin nan beeka jechuudha duruma nan beeka jechuudha barbaadeetan. Hayyeetti fufaa sheeka keenya si jammaan. Sheeka keenyatti nu fufaa isin dhaggeeffataa jirra. Waan dhaqa namaatiitu ol fudhatee mi'aane boodarran dhufa ifaadhaas qabsiifachuudhaatti hin jira. Haya, ishi maahiritaa fufu gaashi maahiritaa fufu hayye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله هندي خيسانو قلتو ما توكم ما أكسما ورين جلافي قبا جرتان هندي خيسانو ربين ساعتي نتي أغرتي أسرة تاجر خنا نمغري خاجا كواجا سالي أسرة تاجر فديتي متي دركما جارة لإني أرقم ربي تفكابو نموتو أسرة تاجر نقافي رحمن ربي الراها جراتو دوبا دبين دمتاجرتي أستاذ نغيا أستاذ ناصر آدم في تاجر وهنده همجرة قربان خونغا أكمولين أغرو تر يرو خيسافو باتي رمضان أنا كمل مشاغلو تر جتشن تاني وان ففكتو أغرتي والله وان يرو دقيسي سوخنين جرو متانا جبتاهو جتشو وان إنها سوسن نمني دقيه warningi kenne rajula hindi keessan dafaa koppiling godhatti fufaa warningi natti kenne itti fufaase. Akkasitti anaa fi obboleessa kiyya Alii Shennaasir Saalaaddiin akkasuma ijoollee biraallee hedduu jira waliin barbaadu turree akkasi rabbii irra nu buuse wallaahi du'aa godhanne rabbiin irra nu buuse gurbaan san silaa agartee silaa qaama seeraa hin dhaqini hedduu takka inni lubbuun hin jiraatu ture numaatu ijoollee irraa dhorgee akkasitti qaama seeraa geessise jechuudha akkuma Shennaasir ja'anitti soo kanaaf dubbiin akkasuma qaama seeraa harka jirti isaantu waan godhu beeka egaa seera biyya tanaa keessatti amantii namaa tuquun namni freedom speech qaba waan fedhe dubbachuu danda'a garuu amantii namaa arrabsuun dhoorgaadha akka seera biyya tanaatti illee jechuudha san seeraaf dhibna murtii isaanii waan irra kaayanii kabiraa waan tokko jira haamaan tana biyya tana keessa deemu jiru biyya Keeniyaa keessatti jechuudha hawaasni gurmaanii warri agartee gara isaa jiran gurmaanii keessaafuu nuti warra hangasan akka barbaadaa jiranis quba qabna asumaan ergaan dabarfachuu fedhu yoo feetan lookeeshina keenya isiniif ergina garuu immoo nuti carraa ergamaa rabbiiti jecha agartee tuqamuudha carraa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam jecha agartee rakkoo nurra gahuudha waanuma akkasii barbaannaa hojjechuu carraa akkasii yeroo ammaa tanatti arganne sodaa nam takka illee hin qabnu abbaa fedhee yoo ta'e ergamaa rabbiin dhufnaan waan takka sodaa hin qabnu lubbuu teenya ammaa tanatti wareeguudhaaf waan dhufu hundaa qeebaluudhaaf qophiidha kana ergaa warra agartii nu barbaadu jiruuf hin dabarsa akkas inshaallah galatoomaa
askaa nama gurguddaa jira Abu Sabraddiinii jira Mu'aazii jira nama hedduu jira jechuudha. Warra gartee yoo dubbatellee haasuun isaanii bareedu. Isaanii dabarra inshallah kanumaan jaa fixadhee galatooma jazakumullahu khairan. Hayyee ustaaza kiyya qaalii ulfaadhaa galatooma yaaduma ergaan keessan hundi nuuf ta'a. Nuti isin jala deemna. Isinillee beekuu karaa sooshaal miidiyaatti hedduminaan mul'achuu baattanillee ishee Jamaal yeroo tokko tokko hin mul'atu. Isinis hin mul'atu ta'uu mala hanqinni na bira ta'uu danda'a. Akkasitti na hubadhaa waa biraatti jiraan hubatina. Amma isaanumaaf dabaree kennina. Gatii barbaachisu ergamaa keenya nuti isa gadandeenye waan nu barbaachisuun kaffaluuf nuti dhaloonni keessanis qophiidha. Waan gara sanaan dhufu keessummeessuu qophiidha. Daangaa namaa maaltu dhalate gaa'is maayii warningii kenna tiiktookiin. Obboleessa keenya Sheennaa sirraa dhagiyaa turre dhimmicha jabaadhaa fi dhimmicha yaachisaadha. Akkaan yaachisaadha. Asirratti qabxii 3 moo 4 dubbachuu barbaada. Tokkoffaa wanni akkanaatu ni jechuudha. Amma duraas ittuma fuftee jirti. Ammaas ittuma fufti. Boruus ittuma fufti. Akkuma amma obboleessa keenya Abu Sabraddiin dubbatan. Miciyyoon shamarreedhaa takkalleen karaa Liibiyaadhaa jemmoo kana keessaa Lubnaan immoo hin beekne karas jirti jedhanii isiilleen waan hin taane nabii keenya irratti alayhi salaatu wassalaam dubbachaa turte. Waan kana irratti hin dhaamsa dubbachuu barbaadi. Wanni kuni odoonii fi nabiin keenya jiru alayhi salaatu wassalaam eegaltee ilaa isa boodaas ilaa qiyaamaadhaas ittuma fuftii jechuudha. Maaliif fi haayannu. Wanni isiidhaa fi namni kun yogguunii fi nabii jecha caalaa san dhiisi islaamummaa caaltuu tana dhiisi namumaa yogguunii fi arrabsu namni tanuma ifii tana ofirraa kanna malee wahuma garaasaa jiru as kanna malee waan kaan sanii miti jechuudha. San namni wasaqummaa isaatii fi najisummaa isaa waan silaa jalaan gatta'an afaaniin gatta'uu ka barbaadu hedduudhaa jira kofrummaa isaa dirree baafachuudhaa fi imtihaan ammaas gama biraatiin qormaata nuufillee eenyuutu waan kanatti jaalataa eenyuutu waan kana deeggara eenyuutu hin deeggarre eenyuu harkaan yoo danda'e deemsisaa yoo neefis harkaan dadhabe arrabaan eenyuutti deemsisaa yoo neefis hin dadhabe qalbiidhaan eenyuu jibbaa fi kan hin jibbin adda baasu nuufillee qormaataa jechuu wanni kana tanaan jechuu barbaada. Ammoo nabiyyis ta'e alayhi salaatu wassalaami ka nabii boodaarraayis ta'e hattaa ka zabana kanaallee ka arrabsan waa takka akka irraan irreefne abbichi arrabse arrabni isaa isuma deebi'e akka ta'e hubadhaadhaan jechuu barbaade qabxiin takka tana. Faadhaataniin dubbachuu barbaade ijoollota keenya kan biyya baqaa keessa jiran katarkaanfii san fudhatan kan gurra keenyallee nu tasgabbeessanii qalbii teenya nu tasgabbeessanii bargaa nama ammuma baroodee utaalee bar hin agarre dhaadannoodhaa fi waa hunda keessatti gosa sannumaa hin agarre jechuudha. Nama san yeroo sanitti qalamni manaa isa duubaa mul'atu kan yeroo inni barooduutii fi kan yeroo inni marratuutis tokkuma jechuudha. Sa'aanis sa'uma takka jechuudha. Obboleeyyan keenya san mujaahidtoota keessa rabbi isin haa lakkaa'u waan bareedduudha dalaydanii jechuudhaan galatoonfachuu barbaada. Yeroodhaan galatoonfadhu immoo waan adda godhuu jira tasaanii tanarra. Wanni adda godhu wallaahi waan hedduu keessoo kiyyanna gammadee akkaan itti firraa himuu hin qabne irraa ijoolleen tun tasgabbooyte kan lubbuu isaa baasuu dhiisi qaama isaa tokko hin cabsin jechuudha. Humna isaa takka kan hin balleessin qabanii seeraa dhiyeessuu san baay'een itti gammade. Maaliif jennaan shari'aa islaamaa keessatti masaalihaa fi mafaasidee jennee ilaalan. Waan takka guunii fi gootu bu'aa waan sanirraa dhufuu fi kasaaraa waan sanirraa dhufu. Gariin namaa hamaasaa jeniiti onneen buttee waan sanirraa dhufu quban qabu. Maqaballeessii waan sanirraa dhufu quban qabu. Arraan tana nuti harka laachuu ni geenye hin geenye sadarkaan muslimni arrarra jiru hoo sadarkaa akkam jechuun laalu akkanatti gamanaa fi gamanatti cufeetuma akkanuma utaala jechuudha. Arra ijoolleen tun duuba hikmaadhaan waan san qabdii akkasitti naamusa goosisuu san dabalataan hin galatoonfadhee jechuu qabxiin lammaffaadha tana. Qabxiin sadaffaadha. Ijoollota keenya kan viidiyoo sun waraabee asirra dhiyeessu. Hadaraa waan kana qaceelloon naa dhaggeeffadha. Warra
waan gurratti dhagahuun tolle waan jecha fokkotaasan jechuudha. Jala ta'anii isaan niyyaan isaanii gaariidha. Booyaa fa'a imimmaan gallakkisaa fa'aadha. Booyaa jechuudha. Waan san isaan dhaggeeffatan jechuudha. Maal niyyaan isaanii bar kunoo namni kun nabiyyi keenyaan akkana je'ee akkamitti ustaanii jechuudha yaadni isaanii. Laakiin ammoo akka shari'aa islaamaatti dhoorka. Arraba Nabi Muhammad alayhi salatu wassalaam sheer godhuun dhoorka. الرسوم المسيئة للرسول الكريم صلى الله عليه وسلم المقالات التي تنال من مقام النبوة جتشا صدركا نبيتي نمال جتشا نبي خينيا إرسو وان نبي خينيا نمال خجامي جانيتو مهموك أبا مالي فيديوسون هدرا نمني برجلولين هي خان بود ميمال بلسيت شو رافراغا دافت أسباسو أوديو خيسا يوخيم واني خيسا غالاري خيسا خاقبو يونيفتي همالي akka waan san sharing goone waan arraba nabiidhaa sallallahu alaihi wasallam akka deebi'anii takka ambaatiitu si arrabsa kudhan ammoo abbaadhaa isin baasuuf isin adabaa jira waan isaan beeku ustaaz dhiifama warningi isinii jedhee maqaa keessa innatti fidaa jira oo isin adabes quba qabaadhaa haasaa isin katti kutuu danda'a na sadiinatti fidee dubbachuu didee itti fufaa ittuma barbaadeetan oo danda'an waan isaan beeku na fidee jiraanis anis na fidee jira waan san baatanii deebituu laata moodiisarii naa galcha baay'ee baay'ee na jeeqaa jira Humaan godhu. baay'ee na jeeqaa jira